Hayyee hordoftoota YouTube channel Fayyoo Jaalala akkam jirtu nagaa keessa nagaasni baay'eetu I love you I miss you kabajamtoota kiyyaa jechuudha. Har'a mushurraa yeroo darbe fooqii 8ffaarraa darbamtee jedhanii lubbuun ishee darbe harmeen ishee yeroo haasaanii baay'een gadde jechuudha. Harmeen ishee waa'ee ishee yeroo fuula isaaniitiin afaan isaanii ilaalee haasaa isaanii dhaggeeffadhu baay'ee tokkoon gadde jechuudha. Kanaan dura bilbilaan haasa'aa turan, bilbilaan gaafatamaa turanii waan hunduma amma garuu hamma tokko gaddarraa dandamatanii xiqqoosh gara miidiyaatti qaamaan dhiyaatanii yeroo isaan haasawaa taasisan dhugaa waaqa baay'een gadde jechuudha. Baay'ee garaan kun raafamee sinin jedha. Osoo harka ishee kutee ija isheellee jaamsee mucaa kiyya lubbuudhaan hafteetti ta'e yeroo jedhanii baay'ee tokkoon gadde jechuudha. Dhuguma dhugaa dubbachuudhaaf haati teessee ilmoo yeroo duutu baay'ee nama dhukkuba garmalee jechuudha. Akka aadaattis bakka akka seeraattis osoo haati teessu ilmoon yeroo jalaa duutu baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Na haati teessee du'a ijoollee ishee ilaaluu hin barbaadu yoomiyyuu jechuudha. Haati teessee du'a ijoollee ishee arguu hin barbaadu. Kanaaf garaan koo baay'ee na raafame jechuudha. Osoo harka kutee harka irraa kutee yookaan ijallee jaamsee mucaan kiyya lubbuudhaan hafteetti ta'e maal ta'a jedhu ture harmeen ishee dhugaa waaqa baay'ee tokkoon gadde jechuudha. Sanuu mucaa tokkitti qaban durba ishee. Durbattis dhiirattis mucaa tokkitti ishee malee hin qabanii. Kanaaf mucaa tokko ishee qofa qabu jechuun akkamitti yaadu, akkamitti miidhamu, akkam ta'u jechuudha haati kuni. Yaa abbaan illee haadha biraarra qabaachuu danda'a garuu an hin beeku. Haati hanan garuu hanaan kana malee tokkitti kana malee hin qabdu jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Inni kan biraammoo inni laphee koo cabsee dhugaa dubbachuudhaaf mucaan kiyya mucaa tokkittii waan taateef ishee malee kan biraa waan hin qabneef kan hin fuusisadhus kan hin heerumsiisadhus ishee qofa waan ta'eef guyyaa cidha ishiitti kenna akkamii kennuufii qaba jedheetan itti yaada. Ani akka isheen duutee du'aan ishii naa dhufu hin barreessi hin yaadneesi abjuu akkanaallee mul'ata akkanaallee yaaduu akkanaallee hin qabu bakka. Mucaan kiyya cidha godhattee guyyaa cidha ishiitti kenna akkamii kennuuf hin qaba. Tokkittii waan taateef gaa beektu mucaa tokko namni qabu akkamitti akka mucaa tokkoon sana qanansiisee guddisus akkamitti akka ija keessa laalus akkamitti akka sassatus hin beektu gaasin. Warreen maatii keessaniif tokko taatanis yoo jiraatanii warreen maatii isaaniif tokko ta'anis argitanii beektu akkamitti akka sassatanii lafa kanatu afanii irra deemsisan illee hin jaallatu. Lafa kana hunda afanii osoo miillaan irra deemsisan hin jaallatu. Maaliif sababii tokkodhasii bakka baay'ee mararsiifatu baay'ee sassatu. Na haati kun jechuudha mucaa ishii kanaafi tokko qabattoo warqii saqqee jechuudha. Afaan Oromoodhaan maal jedhamu hin beeku. Saqqeedha. Qabattoo saqqee warqii yookaan immoo makiinaan bitaa fi manjaa fi qaadiis qabatteetti baafatteetti waan ta'eef kana lamaan keessa waan tokko konkolaataa garuu yoo mucaan kun konkolaataa qabattee yoo konkolaataadhaan waa taate yoo duute yoo jedhe konkolaataarraa garuu ofan ittisa. Isheen iyyuu qabeenya qabdi baay'isawee mucaan. Qabeenya sirriitti qabdi. Konkolaataa bitachuullee ni dandeessi. Garuu kennaan namaa immoo qabda jedhameen dhiisamu. Kennaan warra ati qabda jedhanii dhiisan. Ati sooressa jedhanii dhiisan. Kennaa gaafasii kennanii. Na haati hananii akkasittiin dhugaa waaqa sagalee sana daqiiqaa 42dha. Interview yeroo godhamuuf afaan Amaaraatiin daqiiqaa 42 sana akkamitti akka dhaggeeffadhe dhugaa wajjin bu'aan ture jechuudha. Bakka isaaniitti bu'anitti bakka wajjinumaan maaliif akka ta'e aayidoonna dhugaa waaqa garaa nama raasaa dhala tokkittii qabanii sanuu bifa suukkanneessaadhaan yeroo dhabanii baay'ee tokko nama gaddisiisa. Baay'ee namatti ulfaata. Na aga ammaallee jechuudha amanuu hin dandeenye ciiseellee bulaa hin jiru jedhanii sababni isaa maaliif seetanii akka aadaa keenyaatti maatii isaa nama ormaatu dhiqa. Reenfa jechuudha. Reenfa nama ormaatu dhiqee qoqopheessa.
warreen aantee ta'an obbolaa ta'an haadha abbaa ta'an immoo yeroo saaxiniitti galan ilaalanii garaa kutatu. Ilaalaniitu garaa kutatanii boo'u malee akka aadaa keenyatti jechuudha. Fakkeenyaaf haadhaaf abbaa ijoolleen hin dhiqan. Ijoollee isaanii abbaaf haadhaan dhiqanii hin kafanan. Ollaa yookaan namoota garaa garaatu kana raawwata. Isaan garuu harmeenii hanan garuu ofii isaanii kafanan, ofii isaanii dhiqan. Kun amma baay'ee bakka ciisee hin buluu jedhani jechuudha. Halkan yoo sillim jedhellee akkanumatti qullaashee akkan argetti akkanumatti natti dhufti jedhani. Kana kan hin godhe immoo bakka sirriitti ilaaluu waan hin barbaadeef akkamitti akka duute qaama ishee hundumaa ilaaluu waan hin barbaadeef bakka yeroo sanattaan sibiila ta'eera jedhan. Baay'ee ulfaata dhugaa Waaqaa. Baay'ee tokko nama raranii dhugaan jedha. Namni osoo ijoolleen illee wal caalti miti. Tokkitti qaban yeroo haala kanaan dhaban baay'ee nama gaddisiisa. Sanummoo inni kan biraa immoo kan isaan himatanii seerrillee seeraanillee na hordofaa hin jiru. Seerrillee seera komachaa hin jira jedhu. Xabaqaa komachaa hin jira jedhu. Abbaa manaashi kan jedhame sunillee baay'ee nutti qoosa jedhanii. Yoogaa inni isaa ajjeesu namni ormaa isaa ajjeesu yeroo du'a ta'utti garuu namni bifa gaddaa miira gaddaa agarsiisuu qaba, dubbii gaddaa dubbachuu qaba. Inni garuu nutti ashoofaa, nutti qoosa dubbiin isaallee jedhu jechuudha. Egaa dhugaa Waaqa an garuu baay'een gaddee wajjiniin hin bu'e jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa haalli isaa. Haati immoo yeroo hundumaa haati unkwaan ijoollee ishii du'aan dhabuu miti. Haati ijoollee ishii dhagaan illee akka dhabu bakka unkwaan aduun kun illee akka gubu hin barbaaddu haati jechuudha yoo rakkina ta'e malee. Garuu bifa kanaan ilmoo ofii fayyaa isaan biraa baatee haala kanaan wanta hin beekamneen akkaataa hin beekamneen duutee yeroo argamtu baay'ee nama gaddisiisa. Oh my God. Wanta kana nama mudate yeroo baay'ee namni iddoo ati geessu dhuma kee yookaan immoo sadarkaa guddina kee tokko eegee maal akkasii gochuu barbaadu guyyaa sana gammachuusaa akkamitti akka ibsachuu barbaadu osoo eegu gammachuunsaa gara gaddaatti jijjiirama jechuudha bakka tokkotti. Waan akkana iddoo baay'eetti ta'ee beeka. Fakkeenyaaf nama baratu tokko fa'aa namoota baratanii hin eebbifaman jedhanii warri isaanii eegan maatiin isaanii guyyaa eebbaa eeganii bakka akkas goonaa guyyaa eebbaa jedhanii otoo isaan hin beekin du'a isaanii fa'aa dhaga'ama jechuudha. Yeroo darbe amma mucayyoo waggaa 3ffaa barachaa jirtu eebbifamuudhaaf jettu warri ishii eebba ishii baranna jedhanii osoo eeganii isheen garuu duutee turreef ishii maatii ishiitti gale jechuudha. Waan bara kanaa jechuudha. Namni kan biraa eega kan ta'u garuu kan biraati. Bara baay'ee hamaa dhugaa Waaqa. Na baay'ee tokkoon gaddeessiniin jedhaa hordoftoota kiyyaa garrabbii. Ammallee mucayyoo kana dhugaa Waaqa dhugaa ishii haa baasu. Ammallee dhiigni ishii qulqulluu lafatti dhangala'e kuni dhiiga ishiitiif Waaqni hin falmaa. Dhugaan immoo galgalaan galti garuu hamma dhugaan sun galtutti immoo namni obsan qabaatu baay'ee nama cinqa. Even namni jechuudha mucaa qabdi. Mucayyoon nuti kunillee hanan mucaa qabdi. Mucaa ishiitiin illee kottu ilaaliin. Duuteetti bakka kottu ilaaliin jedhee. Haati jechuudha akkoo mucaa jechuudha. Kana kan hin godhe akka isheen nan gaafannee fi yeroo isheen na gaafattu illee anis mucaama kana faanan bu'anis bakka. Kanaaf yoo na gaafattu immoo ittumaan dhiphadha iddoon fiduun dhaba waan ta'eef kun yeroo isheen bakka hidhamtee fuula ishiitti akkana uffisamuuf jedhullee waamaa jedhee ilaali bakka kana booda dhuftu jedhee kun bakka. Baay'ee nama dhukkuba dhugaa Waaqa walumaa galatti baay'ee nama gaddisiisa waan obboleetti kanaa jechuudha. Waaqayyo garuu beekaadha. Inni dhugaa faradu beekaadha. Inni waan hundumaa gochuu danda'u jira waan ta'eef dhugaan ishii haa bahuun jedha kanis irra deebi'ee lubbuun ishii jannata haa qananiistu
boolla ishii daadhiina guutuu jedhaga. Firoottan ishillee ammallee gaddumarra jiru waan ta'eef waaqni isaan haa jajjabeessu. Egaa kan biraa maal jedhu maal jechuu hin danda'amu waan bara kanaa jechuudha.